بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد إن شاء الله شير ولف قدا بكجرتي ولك أبسيسا إن شاء الله. سجنتاخنا يرو لي رادورا نما هند براكا جو إن شاء الله بالما سينيتين توري سو جدتي يرو هن أركن توري هاتو غرو أران تنامي waanin irraa arkee fi akkasumatti illee waan sii galtee mi uumamaan dubartii tana obboleeyyan keenya haadha teenya akkasumatti illee sii galtee miti waan kana irratti dhaabbannee waa dubbannaa jechuu inshaallah. Saniif hundi keessanu bakka jirtanitti sheer walii godhaa. Sagantaan tuni sagantaa addaa, sagantaa seena qabeessa, sagantaa ilmi namaa arkitee waa irraa baratu je'eetiin abdii qaba inshaallah. Nama hunda bira gahaa keessaafu dubartii ni fayyaddi je'eetii yaada. Maaliif jennaan yeroo ammaan tanaa keessatti irra guddaan ilma namaa waan isa fayyadu barbaadutti lafa'utti hin jiru. Saniifuu isan fayyaddi je'eetii yaada inshaallah. Seena gabaabduutti wanni itti jalqabuun arraa dubartiin si galtee dubartiin tana yeroo hogguu sadii guyyatti hogguu sadii tumanii jaan harka dhibbarraa harka soddoma si galtee dubartii tana tumanii jaan harki soddoman san kamii jaanii manguddoon gaafadhe. Duba manguddoon maal jaan harka dhibbarraa soddoman tumtu sanii 10 ni gorsitaa jaan. Yoo isin galtee 10 ni gorsitaa, 10 ni loltaani, 10 hoo ni sossobdaa jaan jechuu. Saniifuu dubartiin irra guddaa jechuu jiru isii keessatti guyyatti hogguu soddoman kana barbaachisaadha isiif. Sossobuun, loluuniin akkasumatti illee gorsuun isii tana barbaachisaadha jechuu. Torbaataman hafi hoo jennaan harka dhibbarraa jaalalaan hammattee waliin jiraataa jaan jechuu. Saniifuu inshaallah sagantaa teenyaarraan tana waa'ee dubartootaati akkasumatti illee waa'ee yeroo ittiin nu barbaachisu keessa jirru jechuudha. Saniifuu dubartiin kitaabni adda addaa waan hedduu irraa dubbate. Dubartii tanarraa arraan tana dubartii kitaabni tokko 3 kitaabni tokko 8 mee arra kitaaba 3 jo'u sanirraa hin jalqaba ka 8 itti tarkaanfanna. Waan keessa jirtan dhugaa taanaan ee dhugaadhaa jetta, kijiba taanaan hoo yoo atiin taane ati keessaaf baasta. Maaliif jennaan wanni barnootaaf dhufe barnoota irraa fudhachuu malee, barnoota kana sii galtee miti irraa habbuqachuu malee waan biraa yaada kennachuudhaaf hedduu nama dhiba. Mee gabaabduutti dubartiin tun 3 jahan waa'ee dubartootaa kana gizee haasawan dargaggeessi akkasumatti illee shabaabni namni jajjabaan kun ni barbaada. Maal irraa haasawuu deemanii dubartiin tun sii galtee irrina isii barbaadan. Si galtee gaariin isiitis ni jira dubartiin. Haa ta'u garuu irrinaas tahee gaariis tahee lachuutu osuma qabduuti dubartiin takka wanni isiin si galtee miti irrinni isii yoo guddate itti himna. Gaafa si galtee ammallee gaariin isii guddates itti himna. Saniifuu dubartiin tun 3 jedhan. 3 san maali jennaan? Takka ija madeessoo jedhan. 2 gurra madeessoo jaan, 3ffaan miila madeessoo jaan jechuudha. Tanneen keessaa mee ija madeessotame? Dubartiin ija madeessotame. Dubartiin ija madeessoo abbaan manaa itti haajame mana keessa taa'ee wayita inni gallaalu. Mee haadha Mohaammed ol deemu yookaan hoo si galtee miti maqaa isii jaalatamaa bareedaa takka yaame mee ol deemu wayita jedhuun isiin inuma ol hin deemtu. Maaliif isuma tana gad eega itti haajame ergachuu barbaada, isii tanaaf yaada dabarfachuu barbaada, waan hedduu isitti waan barbaadu jecha haadha Mohaammed, haadha Ahmed, haadha Bahar, haadha nama takkoo je'ee wayita yaamu isiin tun inuma ol hin deemtu. Ijuma kana alag gad eegaa oola ijji isaa asumaa maduuti. Inuma siree gubbattaa yookaan bikka hirriibatti wayita isii tana sii galtee miti. Bareedduutiyya, timireetiyya yookaan deemeetiyya je'ee yaamullee isiin ol hin deemtu. Maaliif jennaan
خوني سيقل تيم إسو ما خانا خانا إيغو مالي هنجيرو أكا شريعات اللي وان هدو الدبتاما شريعان كتابني أمنتي إسلاما وان هدو لفخيسي غرو هاتو هو أكا آدا سبق أوروموتا كاتي مي منغو دون تينيا مال جاتي كتابان ألاتي وان جو رادو بنا يجو سنبودا ويتا تكا تكا سيقل تيمتي خرنا نو باديا خنتي ويتا خشا يوخان أسري خنا بود هو جافا في ديتي رفتي سلا إني أرس هو جاهم في الدوجيتو ما أول إيغ واني قد ديما هنجر إيرو تنقيسة تا إيه إني أخافي مال جي إيه هو جاتك أسري تنبود وان ياتو في قاوان إسا برباكيس إسي وجينيس حفورة فرشو فلا إيرو سنقيسة تا إيه بكيلتون تنو بكيلت أكامي بقولون أشيتمو وان جو إراسي لا والمريات هذا ما نيساتي وجي إسين تون إنوما واني رفتو هنجر أولوما إيغ سآخليت الرا نتورتي سمالي هما جا سنيفو سيغل تيمتي إرغو دان نمانا بكتاناتي خفاتي خيسة جرائتو سنيفو إجا مديسو يتون تان تا غر مديسو تي دوبرتي غر مديسو دوبرتين غر مديسو ويتا أتي إمالا ديمتي خرمنا أول ديمتو جول لنتي كون خرر رباتي بابا ونوتي ومان أحمد أكرا نانجد جيهتو مهيماتا تكرر ايغلتي درغ گيسيت تشي دبرتي درغ گيسينز ابا احمد اونوني اركيتا عمان احمد اكلن انجت هاي غرما اسا مدا وان غاري هين دغي وجتو خرا دي موخنا هوند هاغ منت تيغلوتي نميچي خوني ابا منا خوني حفوره هين اركتو ركته غوبته بلبله چينقته مالف جنات يانو مانو اساف سيغلتي ميتي مالي ومجا gurri isa madawe manguddon gije kharra dufte unoti jartinte jartiti ya fi sigalte ada mana khiyati bi ganda wali dirte narra qabi numa himata njachu ila tanuma qore ala khese wan khana hojje chajirtu sani fu toni gurra madei so jam lame yaro heddu rakina wan akana wa mudatu jecha heddu heddu da sigalte rakini kuni heddomat سنيفو غر مديسو في إجا مديسو مغن جننايشو ميلا مديسو تي أستبر ميه دوبرتي ميلا مديسو هو تا أكام دوبرتي ميلا مديسو جا أمتو تن أكام دوبرتي ميلا مديسو توني يرو ديرا غويا إمالا ديمي أبامنا إسين قلبين على جرتي أه يوم ناغل مي أكام تا أكامي بول أكامي تي أول سيقلتي فايان إساهو مالي إمالا نجيان لكي نجيان نارو فجرا جتشو راني ركتي ويتا إسير ركتي إني نزقراب بيخا أجيهن تاو فيقالو فخرمنا جهالو فخرمنا إسا ميلي إسا أسو ديموتي أغتي قفتا كينسا إرابوكا نيما داو أه إبر بكتي فايوك أبامتي سنيفو خرمنا فيقا ديما جتشو mana isa kanati achi figa khara mana isa khana dema aluma uhimbul bakati bakati bakarrafneti himu kanjati oromon innillen hanga isa bekh dubarti mila madiso jechudatun tunisi galte miti tagije in yaro inni dufu wanni hundinu mana khisa balalak jettetat tawanni hundi isaf tolti tawanni inni jahalatu hundinu arkamuf ta inni sigalte miti inuma alahimbulu مالي فينبول إسي مال أصوهاتي ماما منا جرتو أكامي على بولا هندن دو بكبيراتي إنو ما هنغمدو إنو ما هنغيسان إتي هنطولو مالي فجنان ونو مان إني قدو هندينو خراها دا ماما دي فيغا جيرينيا إسا أكانا تهي يرو إني قبو في أكاتا إني تجيرو تو تانات قدين سنيفو ميلا مديسو ربي إسن هاقو دون جاجتو ورر ميلا مديسو تاتني بلتي تيسن خيسا جرتان غمّا چودان وجي توران جام دوبا سبمني سيگلتي خيّا أكنا جا سيگلتي سبني خيّا ويتا منغو دون توكو توكو مال جاتي نمني منا ودا جا سينو سيگلتي ميتي فتنا إسا علت إسا جان يو إسي نيگلو جيراتي نمني منا ودا جا سينو فتنا إسا علت إسا ورين فيسبوك خيّا سين تانيز ورين بيجي خيّا خنا هوردوف تانيز فتنا خيسان على التديسة خوني
mana wadaajaa mana feesbuuka kiyyaati. Maal jannaanini maraataan takko ol seenee mana wadaajaa. Dubbii as keessa waa dhalattuun isin hima. Waan feesbuuka gubbatti komantii fi dubbiidhaan uumamturraa isiniif dabaree eegas dubartii 80tti achi dabra. Duuba maraataadhaatu mana wadaajaa ol seene. Wayita ol seenu ni dhuufe. Akkuma beeytan dhuufuu dhuufnaanini manguddoo fi uummanni mana wadaajaa keessa boo maaliyaati? Maa dhuufte? Maarree yaa ni lollolaniin? Jeen. Tatanarra hamtuu jiraati adabadhaa jeen. Tamtuu tanarra hamtuu jaanii lollolan. Lollollaanini oluma kee'etuma albee. Wayita. Sii galtee miti kee'etuma albaatiitti gadhiise. Wayita alba'u maraataan kun ammaas. Boo hayi reefu dhuufuu si dhiifne. Amma ni albaate jaanii lolutti itti dabran ammaas uummanni kun. Hayi isa dubbiin akkan. Qizee ammaan tana inni albee'ee achitti dabru. Hayi tatanarra hamtuu jiraa ta'aa jeen jechuudha. Meetamtuu tanarra hamtuu jennaan albaatii hammaaree hundatti facaasee jedhan. Saniifuu as keessa warreen dhuftan feesbuuka kiyya jala warreen dhuftan waa'ee komantii fi waan hamaa waliin jettan ani isiniin hayyamu. Dubbii sanirra hamtuu dhufa hin barbaadu gabaabduutti sanii maraataa keenyaas galatoomi jennaani akkasumatti illee gama sagantaa keenyatti as dabarra. Dubartiin tuni 8 afur gaarii 4 hamtuu 4 tuni tami 4 tun tami adda baafanna jechuudha. Saniifuu gabaabduutti wanniin an isinitti himu wanniin isiniin jiru danda'u yeroo ammaan tanaatti jechuudha. Dubartiin tuni taan 4 tunis 4 mee dubartii tana keessaa tamtuu taani tamtuu tana adda baafanna. Gabaabduutti dubartiin 4 keessaa takka alhamdulillah jaanii mee ja'a takka alhamdulillah rabbi isin haa godhu. Ammallee tan lammadaa qalbii walalaa jaanii. Tan lammadaa qalbii walalaa jaanii. Tan sadaffaa leetoo dumbulooti. Tan 4ffaa dumbuloo leetooti. 4 tuni 4 gaggaariidha. 4 jirtu 4 dhugaati irraa hin haasoo dura. Dura gaggaariirraa haasoo jechuudha. Arra dubartiin 4 fi 4 tamtuutu qabsoo qabee wal kuffisaa laalla jechuudha. San keessaa dubartiin 4 alhamdulillaan tuni eenyu? Yoo ati taate alhamdulillaa jee. Yoo qalbii walalaan ati taate qalbii walalaadhaifin jee. Yoo ati leetoo dumbuloo taate ani leetoo dumbulootiif hin jedhe yookaan dumbuloo leetootiif hin jedhe. Alhamdulillah tanarraa gaaxee qashoo haasofna. Tuni maal jetti manguddoo ta beeytu, ta teessu, ta keessu, ta deessu. Alhamdulillah tuni ta beeytu, ta teessu, ta keessu, ta deessu. Tuni alhamdulillah. Tuni yeroo hunda sii galteen yeroo teleefoonni hin jirretti. Zamana teleefoonni hin jirretti abbaa mana isii qalbiin eegi. Abbaa mana isii qalbiin eegi. Maal narraa tahe? Akkamiin naa jira? Rakkadhe? Way cinqadhe? Way maaluma narraa tahe? Bari ani shamalee hin qabu. Haadha abbaa naa tahe? Abbaa manaa naa tahe? Jireenya kiyya hunda naa waliin jiraate? Ittis gammadee na gammachiise waliin jiraanna? Mee eessa narraa jira? Yoom naa gala? Boruus taati akkasumatti eegi. Iftaan taati akkasumatti eegi. Maaliif jennaan isiin tuni dubartii keessaa dubartii alhamdulillaati. Huccuu fi uffanni isaa, dibatni isaa, nyaanni isaa gaggaariin tolfamee qophaa'ee jira. Arra kagoote boru hin godhu kalee godheetiin jiraa hin jettu. Boruun godhe iftaan hin godhu hin jettu. Yeroo hunda isiin nyaanni numa jira. Yeroo hunda uffanni isaa qulqulluudha. Yeroo hunda sii galtee dibanni isaa babbareeda. Ifiifis diddibattee babbareeddee abbuma manaa kana eegi. Keessummaa wajji dhufa. Fakkeenya abbaa isaa, obboleessa isaa, obboleettii isaa, hiriyoottan isaa keessaa kan rahimaa ammallee warreen isii keessummaa wajji dhufa.
wayta dhufu afaan as baateetiti mee gatta aaka inni bar hin beeku mee laala alhamdulillah rabbil alamin jo'u deemaa beeke mee laala mee gatta taaka isin humaa inni bar hin beekuuti abbaan mana kiyyaa kana mee ummaatiyya gattaan mee kottaa shaawara fudhadha mee kottaa nyaata nyaadha mee maalin isinii kan maal feeta hunoo hojjaan hunoo shaayiin hunoo quxxiin wannummaan tokko hin irratu alhamdulillah bira wayta mana isii ol seene abbaan kun alhamdulillah rabbil alamiin umaja ammallee achi tabra achi bira wayta dabru abbummaan kun jechuu yoonii fi sii galtee hojjaan oowwite qabbaniisitee keeti yoo hojjaan qabbanoyte oowwistee as kanniiti abbaan kun gurbaan kun alhamdulillah umaja akka naannawa magaalaatti biyya guddatteetti yoo fudhatte inuma inni arrii takka hin qabu inuma inni hin yaadda'u inuma hin cinqatu inuma rakkoo takkallee isarraa hin argitu maal malee alhamdulillah rabbil alaminii malee mee laala dubartiin alhamdulillah guutuu nama goosistu dubartii akkami dubartii jireenya ishii keessatti tan ulaagaan ani amma dubbadhe qabdu fakkeenyatti tanneen jechuudha wayita takka takka. Huccuun mana kee keessa xurilleen inuma hin jirtu. Taarree itti dhufte ati baaste ganama duruuni xuluu gootee jirti tabiraa si kennite. Wayita ati lafaa kaatu taan dhiqaa kaammaan manni kuni maal jedhima daawwitii fakkaata lafti kee. Ati bareedaa deemu. Namni gizee karaa deemu aboonuma urgooyta siin jaan. Alhamdulillah rabbil alaminuma jettaati. Maaliif tasi urgeessite haadha mana keetii tana? Tan jiruu ta'e tana hunda? Kakkabdee haama yoo intalaa jechuudha. Tan wayita nyaata yookaan waan ati barbaaddu hunda sii kennitu isii tana jechuudha. San bira achi dabarra. Dubartii alhamdulillah yoo taatan alhamdulillah jaa tan qalbii walalatti achi dabarra. Qalbii walalaa tana dubartiin tuni sii galte. Qalbiin isii tami. Qalbii walalaa tanarraa hin haasa'u amma. Xurii qaama keetii si eeti. Ifiifis xurii ni eeti. Qalbiinis walalaa. Qalbiinis maal jeeti ni maqaa? Qalbiinis walalaa. Huccuu teetis ni eeti. Nyaata kee ni eeti. Ijoollee irraa dhiitee diddibdee babbareechiteetti as kanniiti. Ijoollee gizii ati ol fuute lafa kaayuu hin feetu bareechitee jirti. Dhungattee lafa kaayuu hin feetu hoggumee qatti deddeebita ijoollee teetan. Ijoolleen ta'e inuma sii galtee miti qaamni isaanii naziif. Ijoolleen ta'e gizii ati dhufte baaba bismillah alhamdulillah allahu akbar aliif baasiin jatti. Ijoolleen ta'e gizii mana ol seente arkitee miti rifeensi irraa dhoome dhala. Ta dhiiraa yoo dhufte rifeensi isaanii qulqullu. Dubartii sii galtee miti ajaa'ibaati tuni qalbiin sii walala. Samaanarraa cinqatta. Wayi maalarraa taate mee deemu bobbaan nageeyaa galtii nageeyaa ajattee si bobbaasti. Tuni qalbiin isii walalaadha. Inuma qalbii isii keessatti waanuma takka hin jiru jechuudha. Sammuu isii keessatti waanuma tokko hammeenyi biraa hin jiru. Qalbiin isii walalaadha jechuudha. Achii tuni wayita sii galtee miti. Yaanni sitti heddummaatee gaa amma arriinleen hin jirtu dhufuu feete maal narraa taate ati ganaa kiyya anaas sii jira. Si galte humaa hin yaadini mee ka'iiti deemi mee hoo jettee kiisha kana keessa waasi keessa buna dhugi hojjaa dhugi mee qofale mee deemiti xiqqoo hara waaciiti as deebi'i jetti laal. Si galte mee dachii tana eeruu tanallee yaadin rabbiitu si galte miti akka guyyaa kalee hin jirre godhuu danda'a ati hin yaadini jetti jechuudha taa'i. Qalbii ta'e tana walalaa godhiiti naa hojii jiraadhu jettee jechuudha. Tunis dubartii qalbiin isii walalaati. Gabaabduutti dubartiin nuti sabni keenya bal'aan akka addunyaatti osoo hin ta'in sabni kiyya qabu leetoo dumbuloo fi dumbuloo leetooti. Dubartii lama qofa qabnaamti. Dumbuloo leetoo fi leetoo dumbulooti. Tana jechuun tan manaas tolfattu jaarsaas nuuma eegdi. Gizee feetees waluma loltiini yeroo takka takkaas arrii itti baasti yeroo takka takkaas numa jirti. Maaliif jennaan aaduma aadaa qabna amala qabna
hin aarruun jannu wal qixxummaa ijaarsaa hojiis ni barbaanna ijaarsaas hoggoggaa manaa ariina hoggoggaas ni deebisna akka feene hoji jiraan kuni dubartii teenya keessa tan jirtu jechuun leetoo dumbulootii fi dumbuloo leetooti irra guddaan dubartii zamana ammaa keessatti bultii isiitirra bultii hiriyaa jabeessuu mana isiitirra mana namaa haruu nyaata mana ifii qulqulleessuu dhiisurra mana namaatiif sii galtee miti maalirraa eegan arra yooniin lukkuu akkam godhe yooniin fi sii galtee waan akkam godhe narraa kana jetti jechuudhaan yaaddoo kanaafuu gabaabduutti nuti wanni qabnu leetoo dumbulootii fi dumbuloo leetooti dubartii teenya tan zamana ammaa ni geetan hiriyaa qabda gaafadhu if beeyta if hubadhu. Saniifuu gabaabduutti rabbi alhamdulillaafi qalbii walalaa isin haa godhuun jiru teessaniif sanitti aansuudhaan